keessummaa ta'uu kee dagattee rafaa kan jirtu hirriba keessaa dubbichi billaa gara lamaan qarabe caalaa qara qaba. Kana Shalom nagani fi ararri jaalalli waaqayyo haala fi kalatti qixam naannoo mandara goleessin jirtan hundumaatti sinif hawaayyetu hordoftoonni saarontuu jalatti kan argamtan biyya keessaa fi biyya alaa fagoo fi dhiyoo kan jirtan nagaan waaqayyo sinif hawaayyetu an obboleettiin keessan saaraan qixan jirutti mandaran jirutti nagaa guutuun qaba inni madda nagaa keenya eegumsa nagaa keenya tikee nagaa keenya inni ta'e Kiristoos galata guddaa ulfina guddaa fudhatu guyyaa har'aa kana jechuudha sagalee waaqayyo sinif qabadhee dhufee jira jechuudha. Egaa akkuma beekamu sagantaan dilbii dhalootaa jedhu saarontuu biratti yeroo jalqabaa hojjechaa akka ture farfannaa garaagaraa akkuma kanallee gaaffii deebii diraamaa koomedii akkuma kanallee jechuudhaan namoota dhiyeessuudhaan gaaffii gaafatee gaaffii isaarratti muummisha viidiyoon deebisan reakshinii gocha akka turre beekamadha. Sun ji'oota sadan arfan darbaniif gargar ta'anii turan. Kana booddee garuu itti fufuu jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha guyyaa har'aa ammoo sagalee waaqayyo isiniif qabadhee dhufeera jechuudha. Sagalee waaqayyo keessaa iddoo tokko walii wajjin ilaalla. Waaqayyo summa akka nu gargaaruuf immoo egaa sagalee waaqayyo jechuudha maqaadhaaf immoo dhugaadhaaf jiraatta kan jedhu walii wajjin sagalee waaqayyo ilaalla. Macaafa qulqulluu keessaa isiniifan dubbisa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 7:21 kaasee isiniif dubbisa. Gurra keessan yaada keessan ergisaatii as dhaggeeffadha. Sagaleen biraa osoo hin taane ana osoo hin taane sagalichi kan eenyuti sagalichi eessaa madda sagalichi eenyudha jennee sagalichirra yaada keenya kaa'achuu qabna. Sagalichi immoo Yohaannis boqonnaa 1 maal jedha? Sagalichi waan hundumaa dura turedha. Sagalichumti waaqayyo bira ture. Sagaleen sun deebi'ee immoo waaqayyo ture. Sagalichi waan hundumaa dura ture. Sagalichi waaqayyo bira ture. Sagalichumti deebi'ee immoo waaqayyo turedha. Kanaaf sagalicha qofarra yaada keenya kaanne qalbii keenya kaanne yeroo kan walii wajjiniin sagalee waaqayyo ilaalla. Nan dubbisa. Gooftaa Iyesuus Kiristoos. Yesuus jaalala abbaa koo isa waaqarraa nama hojjetutu mootummaa waaqaatti gala malee namni yaa gooftaa naan jechuu duwwaadhaan itti gala miti. Guyyaa isa dhumaatti sanattis namoonni baay'een yaa gooftaa nuyi maqaa keetiin raajii dubbanneerra. Maqaa keetiin hafuurota hamaa baafneerra. Hojii aangoo maqaa keetis baay'ee hojjenneerra. Miti anaan jedhu dhageeffataniittu. Ani immoo yeroo sanatti matuma ani isin hin beeku. Isin yaa warra hamaa hojjettan isin ija koo dura badaa jedhee mul'inatti isaanitti himaa jedhe. Lakkoofsa 21 kaasee hanga 23 isiniif dubbisee jira. Iddoo kanatti maaliif Yesuus Kiristoos akka isaaniin jedhe? Maal jedhe? Yesuus jaalala abbaa koo isa waaqarraa nama hojjetu, nama raawwatutu, nama eegutu, nama itti jiraatutu mootummaa waaqayyootti gala malee yaa gooftaa jechuudhaan mootummaa waaqayyootti galuun hin danda'amu. Mootummaa abbaa koo isa jiraataatti galuun hin danda'amu. Warri immoo dhufanii yaa gooftaa maqaa keetiin raajii hojjenneerra, dinqii hojjenneerra, wantoota garaagaraa gooneerra jedhu. Ani garuu yeroo sanatti sa'aatii sanatti daqiiqaa sanatti ani isin hin beeku. Ija koo duraa bada warri waan namaa hojjettan, warri maqaadhaaf jiraattan, warri akkasumatti jiraattan sun gara itti gortan kan hin beekne sun ija koo duraa gara itti gortan kan hin beekne jechuun dhugaadhaaf hin jiraanne maqaadhaaf garuu maqaa isaa duukaa bu'an. Sagalichaaf gara itti goran kan hin beekne har'a iyyuu danuutu jira. Dhaloonni kiristaanota ta'anii, lallabdoota ta'anii, faarfattoota ta'anii, raajota ta'anii, paasteroota, qeesota ta'anii har'a iyyuu walammakaa dhoqqee biyya lafaa keessa kan gangalatanii baay'eetu jira. Garuu garatti goran beekuun inni isa jalqabaa isa hangafaati. Isatu dursa garatti goran beeku jechuudha. Maqaadhaaf raajii hojjetan, dinqii hojjetan, miraakilee godhan malee sagalichatti jiraan, sagalichatti jiraachuun, sagalicha wajjin bu'uun, sagalicha
dubbisa dhugaatee sanatti akka ajaja isaatti akka seera isaatti akka sagalichaatti jiraachuun isa hangafaa isa jalqabaa isa barbaadamu isa yaada ijoo ta'edha. Hamma sanan goonetti ati dibbee kilkil jettee iyyitudha. Akkasuma ana dabalateeyyuu sagalichaatti hin jiraadhu sagalicha keetti hin argamu yoon ta'e jechuudha. Anis dibbee kilkil jettu dibbee ilchitu malee miti jechuudha. Bor gooftaan Yesuus gaafa deebi'uuf naganuudhaaf siganuudhaaf jira. Garuu dursa sagalichaaf iddoo kennanii sagalicha wajjin jiraachuun isa hangafaati. Garatti goran beekuun immoo barbaachisaadha. Ergaasaa keessatti akkas jedha Paawulos gaafa dubbatu jechuudha. Ximotewoosin gorsa. Ximotewoosin namni gorsee hojii wangeelaatti bobbaasedha. Maal jedhee gorsaanii? Ati cimi ija jabaadhus. Dubbicha immoo lallabi. Yeroodha yeroo malees hin jedhin. Yeroodha yeroo malees hin jedhin. Ganama galgala sa'aatii qaba sa'aatii hin qabu hin jedhin. Dubbicha lallabe jechuudha. Sa'aatii 24 guutuu lallabe jechuudha. Daandiirra ba'anii lallabuu qofa miti wangeelli. Jireenyi kee wangeela lallabuu qaba. Haasaan kee wangeela lallabuu qaba. Dubbiin kee wangeela lallabuu qaba. Deddeebiin kee wangeela lallabuu qaba. Akkasumatti ganaa dirqama lallabaa ta'uu hin qabdu. Faarfannaan kee wangeela lallabuu qaba. Raajuun kee wangeela lallabuu qaba. Akkasii godhaa hin guddataa hin ceetaa dursa innis ati raaju sun wangeela lallabuu wangeela mootummaa Waaqayyoo babal'isuu qaba. Kanaaf maal jedhanii ati garuu garatti gortu beekidha mooti. Maaliif garatti gortu beekittiin jedhee Ximotewoosidhaan Paawulos beektu? Ximotewos lammataa boqonnaa 4 irratti hin argattu jechuudha. Maaliif garatti gortu beeki jedhe? Yerootti barsiisa isa dhugaa isa sirrii ta'e san dhaloonni irraa ka'atan dhaloonni irraa badan isaan kan morman ni dhufu waan ta'eef yeroo sanatti garuu garatti gortu beeki. Isa fudhattee kaate kan isa lallabaa jirtu kan isa dubbachaa jirtu kana dhugaadhaaf malee yeroo sana achi geete lash gootee maqaadhaaf hin deemin garatti gortu beeki. Isiniin dubbisa sagalicha deemee. Isiniin dubbisa. Dubbicha lallabi. Kun yeroodha, kun yeroo miti utuu hin jedhin qophaa'ii argamu. Nama balleessaasaa hubachiisi. Ifadhu obsaan hundumaa gorsi. Baritti namoonni gorsa barsiisa sirrii fudhachuu jibban dhufuuf jira. Bara sanas akka hawwa isaaniitti barsoota wanta gurra isaaniitti tolu isa barsiisan walitti sassaabbatu. Inni dubbii dhugaa dhaga'uurraa gal isaan dubbii dhugaa dhaga'uurraa galagalanii gara mammaaksa amantiitti hin goru. Ati garuu waan hundumaatti gara itti gortu beeki. Yeroo isaan warra akka fedhii isaaniitti lallaban warra akka fedhii isaaniitti isaaniif ta'u san walitti sassaabbatan hin dhufa. Yeroo sana keessatti immoo ati immoo gara itti gortu beeki. Dubbicha lallabi. Nama balleessaa ifadhu gorsi hubachiisi. Yeroo itti barsiisa dhugaa kanaan kan morman dhufa waan ta'eef ati garuu yeroo sanatti gara itti gortu beeki. Dhaloonni gara itti goru beeku har'ayyuu hin milkaa hin ce'an tarkaanfata bor dhaala bara baraas hin argata. Garuu dhaloonni xawwal wallee hin nyaatama hin qalama hin barrakama bineensichaa wajjin abiddatti darbatamuudhaaf jira. Kun immoo sagalee Waaqayyoo akkasuma. Wayyoo janama sagalee Waaqayyoo lallabdee janama sagalee Waaqayyoo dhageessee garuu ittiin jiraanne. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 12 akkasuma. Dubbiin Waaqayyoo jiraataadha. Humna hojjetu of keessaa qaba. Billaa gara lamaan qarame caalaas qara qaba. Billaa beektu miti gara lamaan gaarraa wajjilan kan qarame sana caalaa qara qaba. Maaltu sagalee Waaqayyoo dubbiin Waaqayyoo simuudhaaf siqaluudhaaf abidda ofii kee ofirratti ijaari. Dammaqi har'a qophaa'e. Dammaqii ka'iitii sagalichaa wajjin jiraadhu. Hirriba dukkanaa rafaa kan jirtu, hirriba du'aa, hirriba rakkinaa rafaa kan jirtu dammaqi. Biyya lafaa kanarratti keessummaa ta'uu kee dagattee namni rafaa jirtu yoo jiraatte ka'i.
gara faarfannaa keetti gara dubbii isa dhugaa isaatti gara isa lallabde gara isa faarfatte gara isa raajje sanatti dhugaadhaan jiraadhu fakkeessuudhaan mootummaa waaqayyoo galuun hin danda'amu. Raajiif dinqii godhanii mootummaa waaqayyootti galuu hin danda'amu. Dhugaadhaan yoo ta'e malee maqaa kiristaanummaa baataniif jireenya bara baraan galuun hin danda'amu. Kanaafiyyuu akka warra maqaa keetiin raajii hojjenneerra maqaa keetiin dinqii gooneerra hafuurota hamaa baasneerra wantoota garaagaraa dinqiiwwan gooneerra jettee falmachuu hin dandeessu. Yeroo sanatti Kiristoos si ganuudhaaf jira. Yeroos addabaaba'itti jechuudha. Maaliif maqaadhaaf jiraatte waan ta'eef dhugaaf gaafa jiraattu garuu atiyyuu falminattu. Inniyyuu sitti cufachuu hin danda'u walbala sitti hin cufatu. Dammaqii garuu har'a guyyaan fayyina. Har'a guyyaan jijjiiramuu dandeessu. Har'a guyyaan ati dhugaatti deebitee jiraachuu dandeessu. Sabeensa sagalee waaqayyoo akka kana jira. Guyyaan fayyina har'a keessaayyuu amma har'uma keessaayyuu amma sa'atii daqiiqaa kanatti fuula waaqayyoo deebitee dhugaadhaaf jiraachuuf murteessaan ammuma fayyita. Ganaa waggaa dhufu, ganaa torbee dhufu, ganaa ji'a dhufu miti. Kanaafiyyuu fayyi hirriba keessaa qabi. Sagalee waaqayyoo billaa sanaan ciramuudhaaf baduudhaaf abidda ofirratti hin ijaarin ofirra abidda sanaaf jiraadhu malee sagalichaaf jiraadhu malee dhugichaaf jiraadhu. Kanaafiyyuu warra akkasuma yaa gooftaa jedhu osoo hin taane yaa gooftaa jedhee gooftummaa isaatti amanee dhugaa sagalee sanatti sagalicha sagarraamisa arjaasa amanamaa isa jaalala ta'e sanatti jiraachuu nama danda'u ta'uu qaba. Ani qulqulluu miti. Anis dadhabaa akka keeti. Anis isa lallabee kanatti jiraachuu qaba. Hin jiraadhu taanaan ani dibbee kililchudha. Dibbeeni rukutamtee sababa biraa anaaf sin gargaarti malee ofiishee bu'aan buufattu iyyituudha jechuudha. Akkuma kana akka hin taaneef dammaqee jiru. Guyyichatu har'a, yeerichatu har'a. Balbala ga'eera. Banatee ooluudhaaf. Yeroo san sababa waan goone wajjin tokko isaa haasa'uudhaaf jira, dubbachuudhaaf jira, nu gaafachuudhaaf jira. Sana dursa garuu nutu har'a qophaa'uu qaba. Nutu har'a dammaqee dhugichaaf jiraachuu qaba. Dhugichi maal akka ta'e, dhugichi maal akka of keessa qabu, dhugichi humna of keessaa qaba. Dandeettii addaa of keessaa qaba. Jireenya of keessaa qaba. Boqonnaa of keessaa qaba. Aara galfii of keessaa qaba. Meemmee dhaloonni fakkeessanii yookiis immoo maqaa kiristaanummaa uffatanii golgaa hoolaa uffatanii yeeyyummaadhaan jiraatan boqonnaa hin qaban, nagaa hin qaban. Garuu warri dhugumaan bifa hoolaa uffatanii keessa isaanis hoolaa ta'e sun boqonnaa qaba, tasgabbii qaba, aara galfii qaba. Anaaf siif ifa miti hin galu malee isaan boqonnaa qabu, aara galfiis qabu. Biyya lafaatti mijachuu haalisu malee biyya lafaarratti immoo rakkina qabdu, dhiphina qabdu. Jabaadhaa garuu ani biyya lafaa mo'eeraadha sagalee waaqayyoo. Eeyotu isa biyya lafaa mo'ee kanatti qabamne jira waan ta'eef ilmi waaqayyoo ni jiraatan biyya lafaa kan kanatti rakkattu, hin dhiphattu, hin reebamtu, hin garafamtu, hin dhiibamtu. Jabaadhaa garuu ani biyya lafaa mo'eeraadha. Isa mo'eetu nu wajjin hin jira waan ta'eef rakkina biyya lafaa kan dandamanii darbuudhaaf bifa hoolaa waaqayyoo sana uffannee jireenyi keenyas akka hoolaa waaqayyoo sana ta'uu qaba. Sanan taatu taanaan nuti baduudhaaf jirra. Maqaadhaaf jiraannee jireenya argachuun rakkisaadha. Dhugumaan jireenya argadha jedhanii murteessuun soba. Jireenya ofii, laphee ofii, qalbii ofii goyoomsuu ta'a malee galuu hin danda'amu. Kanaafiyyuu har'a maqaadhaaf dhiibnee dhugaadhaaf jiraanna. Ka'i hirriba keessaa kan raftu ka'i. Ati maaliif rafta? Yerichoo yeroo rafan miti. Yerichi yeroo ati gangalattee ciistu miti. Yeroo ati uumaa keetti galateeffatu, yeroo ati uumaa keetti barbaaddattu. Isa si uume sana isa gadameessa haadha kee keessaa si baase sana. Ermiyaasin akkas jedhe ani garaa gadameessa haadha kee keessatti si fo'adhe osoo ati bishaanii wajjin wal maktee jirtu. Isa seen gadameessa haadha kee keessaa si baase sana isa biyya lafaa kan rakkate jiraattu godhe sanaaf ka'ii jiraattu dammaqi lafa jirtu keessa raqa keessa ejja keessa samii keessa waliin makaa keessa baay'ee dhugaadhaaf jiraattu. Dhugaadhaaf jiraachuun jireenya qaba, tasgabbii qaba, aara galfii qaba. Jireenya barbaraa sanas dhaaluu dandeessa. Maqaadhaan garuu jiraachuu hin dandeessu. Dhugaadhaan garuu hin jiraatta.